Akkamitti dhiifna? Araara kee gooftaa, araara kee. Araara kee waldoota keenyaaf, araara kee geggeessitoota waldaa keenyaaf, araara kee biyya keenyaaf, araara kee ola deemaa keenyaaf, araara kee bara keenyaaf, araara kee gooftaa, araara kee gooftaa, araara kee saba ulee hirkifate jira, araara kee waldaa kiristiyaanaatu ulee hirkifate, araara kee geggeessitootatu uleeti kaasuu huqqate, araara kee dheekkamteetta, araara kee dhiigi dhalootaa dhangala'eera, araara kee waldaan sodaachuu dadhabdeetti, araara kee waldaa keenyaaf, araara kee waldaa maqaa keetiin gad dhaabatteef, waldoota reefuu dhaabatan ni kaapparaa laabaa toora laadaa laabaa tuuna jada koota jiika mansa kika kaba ora buwa shia laba. Yesuus, Yesuus, warra bagadadamoosiyaa akka waan galma geenyee wal badhaasuu jalqabne gooftaa, akka waan galma geenyee wal badhaasuu jalqabne utuu galma hin ga'in. Yesuus, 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 jaallatamuudhaaf tajaajiluun, jaallatamuudhaaf raajuun, jaallatamuudhaaf mul'achuun, jaallatamuudhaaf argamuun, jaallatamuudhaaf beekamuudhaaf hojjechuun, wangeela mootummaa kee bu'aa lafarraa daldaluudhaaf hojjechuun cubbuudha. Cubbuudha gooftaa, cubbuudha, cubbuudha. Kanaaf waldaan humna dhabde, kanaaf waldaan mucucaatte, kanaaf waldaan bitintirti, kanaaf dhugaan waldaa harkaa fudhatame. Fuula araara kee dargaggeessa keenyatti deebisi. Dargaggeessi keenya waan dhiisetti deebi'e, raajonni keenya waan dhiisanitti deebi'anii, abboonni keenya waan dhiisanitti deebi'anii, amantoonni keenya waan dhiisanitti deebi'anii, cubbuun faashiniitti deebi'eera. Seexannaxxummaa waldaa nu galeera. Qooda jaallachuu jibbuutti beekamne, qooda guddachuu xinnaachuutti beekamne, qooda araarsuu nama nu araarsu barbaanne. Araara kee, araara kee. Kanaaf bineensi boollaa ba'ee biyya dhaale, kanaaf bineensi boollaa ba'ee dhaloota fixe, kanaaf bineensi boollaa ba'ee humna godhatee ba'e. Kun bineensicha dhiiga bareeda jette gooftaa. Akka jaartii dulloomtee uleedhaan deemtutti kan xirattu kun humna dhabde, waldaa ishee humna dhabdeedha jette. Waldaan humna waan dhabdeef bineensichi dhiiga jigsuun boollaa ba'e jette. Wooraa baagaatoona riibaa dhaabatuu baagayya reeza nama nama na turiliigos. Waladheessuun baay'ateera, wal loluun baay'ateera, dhugaan jibbameera, sobni iddoo qabateera, of tuulummaan iddoo qabateera, ana caalaaf ana beekaan biyya dhaalee biyya balleesseera. Mul'atatti dabalanii himuun baay'ateera. Sobni biyya dhaaleera. Raajummaan sobaa biyya dhaaleera. Kanaaf ijoolleen kee jilbeenfannee fuula kee keessaa boonya. Waldaa galata Waaqayyoo keessaa, waldaa kiristiyaanaa galata Waaqayyoo keessaa, waldaa addunyaaf iyyina. Waldaa keenya duwwaan miti, waldaa addunyaaf, waldaa addunyaaf, waldaa addunyaa kana irratti maqaa kee dhaabatte, afaan Amaariffaatiin kan tajaajilamtu, afaan Oromoodhaan kan tajaajilamtu, afaanota garaa garaatiin gooftaa Ingiliffaan kan tajaajilamtu, afaan maqaa isaa waamuu hin dandeenyeen kan tajaajilamtu, biyya Itoophiyaadhaaf araara kee, biyya Afrikaadhaaf araara kee, Awurooppaadhaaf araara kee, Ameerikaadhaaf araara kee, biyyoota maqaan dhoofne hundumaa addunyaa kanarra jirtuuf araara kee. Ulee ulee aboo ganne, billaattiin diina lollusuu qabne, dallaa karra bannee bineensa ol galchine, dhugaadha balleessineerra. Kanaaf dhiigni akka bishaanitti lola. Kanaaf dhaloonni burjaaja'e. Kanaaf iddoon aarsaa kee saamame. Kanaaf iddoon aarsaa kee borcame. Kanaaf iddoon aarsaa kee boora'e. Kanaaf waan godhu wallaallee bitintirree ijoolleen kee fuula keetti daa'imna. Kunoo fuula kee tsoomaan boonya. Kunoo fuula kee daa'imna. Kunoo araara eegganna. Dargaggeessa du'ee yaa Waaqayyo gooftaa akka du'e hin beekne. Abbaa amantii du'ee akka du'e hin beekne. Geggeessitoota du'anii akka du'an hin beekne. Amantoota du'anii akka du'an hin beekne. Inni kaan luba ta'ee wayyaa keessatti du'e. Inni kaan raajii ta'ee wayyaa keessatti du'e. Inni kaan amantoota ta'ee waldaa keessatti du'e. Inni kaan iddoo aarsaa irratti du'e. Ijaa gooftaa, inni wayyaa keetti du'es, inni waldaa keetti du'es, inni iddoo aarsaa irratti du'es, inni nama keetti du'es, inni mandara keetti du'es, inni gooftaa maatii gidduutti du'es gara kee yoo ilaali lafaa ka'a. Sababni isaa du'aa kaasuun kan keeti. Si malee kan du'aa kaasuutu hin jiru. Riipooraaba liilaadhiyaa gootanii amoo sukuppa paroodiyoo. Yesuus, si malee kan du'aa kaasu hin jiru. Yesuus Kiristoos, si malee kan du'aa kaasu hin jiru. Dhaloota burjaaja'e kana, dhaloota qalbii gate kana, dhaloota qaroomina yookaan sivilaazaayii yaa gooftaa qaroomina haaraa dheedhee waan baay'ee ilaalee burjaaja'e leeraa baalaa baatiyaariyaa. Leeraa laabaa turii diigoos. Qaroomina ammayyummaadhaan dhaloota burjaaje. Hiilaalaalaalaalaalaa. Dhaloota ammayyummaadhaan burjaaje. Dhaloota waan godhu wallaale. Dhaloota dudu'e. Jirree dheemmoo bilaala. Jirree dheemmoo of waama. Maqaa baay'ee dhaloota walii moggaase. Maqaa baay'ee dhaloota moggaafate kana. Dhaloota gooftaa karaarraa kaate kana. Ani namni kee fuula kee fuula Waaqayyo jiraataatti nan boo'a. Sabni keenya duukaa jiran maanguddoonni waldaa kunoo hin boo'u. Koreen dargaggootaa kunoo hin boo'u. Hojjetaa wangeelaa waldaa keenyaa kunoo hin boo'a. Ani garbichi kee gooftaa maccaa namni kee kunoo fuula keetti nan boo'a. Yaa gooftaa of kala naan jette. Oodee gaafa si jalaa waadhe inni kaan dudu'eera. Inni kaan wayyaa keetti du'e, inni kaan waldaa keetti du'e, inni kaan mandara keetti du'e, inni kaan iddoo aarsaa irratti du'e. Akka du'e immoo hin beeku jedhee goo'ette gooftaa. Maali gooftaa du'aan kun hundumtuu du'aadhaan wal isoon xireeffatu jennaan. Hunduma du'aadha walitti xireeffatu naan jette. Duduunee akka duune hin beennu. Machoofne akka machoofne hin beennu. Gatamne akka gatamne hin beennu. Dheekkamteetta dheekkamsi kee nutti ulfaateera. Yeelaa boossaan karaa lamaniyaa. Akkas jedhee Iyyoob dha'ichi Waaqayyo biraa dhufee na naasisee jedhe. Akkasuma surraan isaas lafa natti dhiphisee jedhe. Dhugaadha yaa Waaqayyo surraan kee nama naasisa. Dha'ichi kee namatti ulfaata. Harki kee gara namaatti yoo gadi jedhee gooftaa maccaa nama naasifata. Naa Ermiyaasiin immoo keette eessan isin naa jette rifeensa mataa keessanii amma qeensa miilla keessanii ittoo madaadhaa eessa akka isin dha'uu barbaaddu jette madoofneerra akka madoofne wallaalle malee madaa qabna akka miidhamne wallaalle malee madaa qabna nyaannee bulleennaan ililchuun quufnee jiraannaan ililchuun konkolaataa bitannee ililchuun mana ijaarrannee ililchuun of sobuudha of goyyoomsuudha. Kana miti waamichi keenya, kana miti dibanni keenya, kana miti gooftaa ergaan keenya, kana miti gooftaa inni nuti itti waamamne. Maqaa isa na dibe Yesuus Kiristoosiin araaraan biyya keenya yaadadhu. Geggeessitoota araaraa yaadadhu. Dargaggoota araaraa yaadadhu. Raajota araaraa yaadadhu. Barsiisota wangeelaa araaraa yaadadhu. Paasteroota araaraa yaadadhu. Luboota araaraa yaadadhu. Koree kuwaarii araaraa yaadadhu. Gurmuu faarfattoota araaraa yaadadhu. Daaqunoota araaraa yaadadhu. Amantoota araaraa yaadadhu. Araaraan biyya keenya Itoophiyaa yaadadhu. Pirootestaantii yaadadhu. Yaa gooftaa maccaa Ortodoksii yaadadhu. Musliimota yaadadhu. Araaraan nu yaadadhu. Nurraa deebisi dheekkamsa kana. Nurraa deebisi abaarsa kana. Sabni sabaa walirratti ka'uu na dhaabbatu. Lagaan waliruu na dhaabbatu. Qomoo waliruu na dhaabbatu. Hin deebinaa. Jaalalaan guuti waldaa keenya. Jaalalaan guuti waldaa lafarraa. Deebisi bokkaa ayyaanaa kee. Deebisi surraa ayyaanaa kee. Deebisi duumessa hafuura qulqulluu kee. Duumessa jaalalaa kee. Duumessa jaalalaa kee. Duumessa jaalalaa kee. Inni wal lafamu kun, inni wal salphisu kun, inni wal qaanessu kun, inni miidiyaatti wal baasu kun gooftaa qulqulluu ta'ee miti. Nan beekama jedhee kan godhata. Nan jaallatama jedhee kan godhata malee garaa si gahu kan hojjetu tokkoyyuu akka hin jirre natti himteetta. Namni tokkoyyuu hin jiru. Yaa gooftaa maccaa beekamuuf jedhee miidiyaatti baasee wal lafama jette. Beekamuuf jedhee miidiyaatti ofii isaa qulqulluu godhee tokko xureessuudhaan wal hadheessa malee qulqulluun tokkoyyuu fuula koo dura hin jiru jette. Hundumti isaanii iyyuu sobanii beekamuu barbaadu jette. Inni raaju raajee beekamuu barbaada. Inni geggeessu geggeessee beekamuu barbaada. Inni kaan immoo gooftaa waan garaa garaa godhee maqaa namaa balleessee beekamuu barbaada. Hafuura xuraa'ummaa kana waraani biyya keenya keessaa. Hafuura hamaraa'aa kana waraani biyya keenya keessaa. Lafti jal'inaan badeera. Dhaloonni jal'inaan badaniiru. Iddoon aarsaa jal'inaan badeera. Madrakiin kee jal'inaan boora'eera. Araara kee quba ofitti qabuun nu biraa bade quba walitti qabuu beenna. Quba walitti qabuun galchinu garuu quba ofitti qabuun beennu. Yaa gooftaa har'aa jalqabii fuula araara kee gara keenyaatti deebisi. Fuula araara kee gara keenyaatti deebisi. Gara mana keenyaatti, gara gaa'ila keenyaatti, gara biyya keenyaatti, gara ola deemaa keenyaatti, gara iddoo aarsaa keenyaatti fuula araara kee deebisi. Deebisi hin dandeessa. Deebisi hin dandeessa. Deebisi deebisi deebisi. Yaa gooftaa waldoota karaarraa babbaddee illuminaatii kan fudhatan. Yaa gooftaa fuudha fuudhaan alaa gaa'ila gaa'ilaan alaa waan ati hin jaallanne kan dalagan kan deggeran sammuun isaanii kan darbe biyyoota machaa'an mootota machaa'an yaa gooftaa maccaa addunyaa machoofte addunyaa burjaajoofte jaamtee akka jaamte hin beekne duutee akka duute hin beekne cabdee akka cabde hin beekne yaa gooftaa gadhoofte akka gadhoofte kan hin beekne warra gadhaantu baay'atatte guyyoota gara dhumaatti gadhaa'ummaa isaanii ofirratti kan hin balfine addunyaa jibbisiisaa kana keessatti maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ulee mo'ichaa kee ol fudhadhu ati. dubbate. Waaqaa gooftaa waldaan ulee ishee olaa fudhattu. Waldaan ulee ishee olaa fudhattu. Paasteroota fakkaatanii jal'ina kan dalagan. Yaa gooftaa phaaphaasota fakkaatanii jal'ina kan dalagan. Luboota fakkaatanii jal'ina kan dalagan. Raajota fakkaatanii illuminaatiif kan hojjetan. Bitamanii seexanaaf kan hojjetan. Bitamanii maqaa namaa irratti kan bitaman. Waraanaman eeboo Waaqayyoon. Xaragi ijoollee kee jalaa kaasi. Xaragi ijoollee kee jalaa kaasi. Warra dhiiga isaanii mallatteessan. Warra dhaloota burjaajessan. Warra iddoo aarsaa burjaajessan. Warra waldaa kee burjaajessan. Xaragii kaasi iddoo aarsaarraa. Xaragii kaasi iddoo aarsaarraa. Xaragii kaasi Awurooppaa keessaa. Xaragii kaasi Ameerikaa keessaa. Xaragii kaasi Itoophiyaa keessaa. Isteet Arabiyaa keessaa xaragii kaasi. Xaragii kaasi. Xaragii kaasi. Maqaa Waaqayyoo Waaqa jiraataan warri keessa isaanii diiminaan gubame deebi'anii kan hin fayyine illuminaati kan fudhatan dhiiga namaatiin kan mallatteessan halkan bineensatti kan geeddaraman guyyaa immoo namatti kan jijjiiraman maqaadhaaf gooftaa macaa iddoo aarsaarra kan gaallaban xoqqolaaf qorichaan kan hojjetan kudhaamaan kan dalagan eeboo Waaqayyoo waraani. Eeboo keetii waraani. Haa xaragaman. Lafti ofirratti baachuu adiddu. Lafti ofirratti baachuu adiddu. Warra dhugaa qabanii humna dhaban immoo humna keetti deebisi. Warra dhugaa qabanii bilintiran immoo hafuura keetti deebisi. Warra gooftaa utuu dhugaa qabanii manni isaanii lolamu. Warri utuu dhugaa qabanii utuu si faarfatanii manni isaanii kan lolamu. Faarfattoota yaa Waaqayyo gooftaa utuu dhugaa qabanii madaa'an. Faarfattoota utuu dhugaa qabanii caban. Lallaboota utuu dhugaa qabanii caban. Raajota utuu dhugaa qabanii caban. Paasteroota utuu dhugaa qabanii caban. Yaa gooftaa luboota utuu dhugaa qabanii caban. Waldaa utuu dhugaa qabduu cabde. Maqaa Waaqayyoo yaadadhu galgala kana. Yaadadhu gooftaa waaree kana. Yaadadhu gooftaa sa'aatii kana. Tsoomaaf sagada kanaan fuula keetti boonyaa yaadadhu waldaa. Waldaa addunyaarra jirtu yaadadhu. Waldaa biyya keenyarra jirtu yaadadhu. Nama dibataa nuu kaasi. Nama cubbuun cubbuudha jedhu. Nama qajeelummaan qajeelummaadha jedhu. Nama wangeelli galeef. Nama sammuun isaa baname. Nama yoo barsiise irraa bareedu. Nama yoo kadhate irraa bareedu. Nama yoo raaje irraa bareedu. Maqaa Waaqayyoo Waaqa jiraataan dibii nuu kaasi. Dibii biyya keenyaaf kaasi. Dibii waldaa keenyaaf kaasi. Waldaa galata Waaqayyoo irra ayyaana kee dhangalaasi. Ministiroota dhuga ba'iisa wangeelaa hojjetan gargaari. Namoota dhuunfaadhaan wangeela dhugaa ba'an gargaari. Namoota dhugaadhaaf reebamanii tumaman gargaari. Namoota dhugaa baatanii mana hidhaatti gataman gargaari. Namoota dhugaa qabanii yaa gooftaa cabanii ciisan gargaari. Namoota dhugaa qabanii waldaan gatte gargaari. Namoota dhugaa qabanii manni murtii gate gargaari. Namoota dhugaa qabanii biyyi gate gargaari. Namoota dhugaa qabanii cabanii okkolanii naafatanii boo'an gargaari. Dhugaana dubbatu. Dhugaana raba godhatee nuufa dubbatu. Biyya keenyaaf dhugaana dubbatu. Saba keenyaaf dhugaana dubbatu. Waldaa keenyaaf dhugaana dubbatu. Ola deemaa keenyaaf dhugaana dubbatu. Yaa dhugaa dubbadhu. Yaa dhugaa dubbadhu. Teellaan deebiin kana booddee dubbadhu. Qaa Yesuusiin ba'ii dubbadhu. Warra gooftaa aadaa deeman tusii hojjetanii dhukkuba garaa kee kan qaban. Tusii hojjetanii dhukkuba dhagna keessaa kan qaban. Maqaa Waaqayyoo Waaqa jiraataan haa fayyan. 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 Yaadadhu biyya keenya. Yaadadhu biyya keenya. Yaadadhu biyya keenya. Yaadadhu biyya keenya. Booressi calali hira bala bala bas. Booressi calali yara labos. Booressi calali. Ni bineensaan hojjetu aduu. Ni baraa dadadaboos. Ni xonqolaan hojjetu haxaragamu. Ni kudhaamaan hojjetu haxaragamu. Booressi calali isaatii kana. Booressi calali isaatii kana. Ragada laba tura laba danama kora laba shila laba sura. Rosa para laba turii digos. Jeele bele bele bes. Jal'ootatti lafa dhiiti. Jal'ootatti lafatti dhiiti. Lafatti dhiiti. Akkuma yeroo darbee lafatti dhiitte sana lafatti dhiiti. Socho'a lafaatti haa gaafatti lafa dhiittu. Biyyi quufte biyyoonni sirratti harka ol fudhatte biyyoonni sitti cicigriinfatte gada jilbeenfattu. Haaleluyyaa. Addaggeen maqaa keetti qooftu. Addaggeen maqaa keetti taphattu. Addaggeen maqaa keen daldaltu. Addaggoonni maqaa kee arrabsan. Amantii isa ta'an amantiis ta'uu baatan warri maqaa keetti qoosan lafa haa jilbeenfatanii. Daaraa haa ta'anii fuula keetti. Lafatti dhiitiin dandeessa. Rooba laabaas. Lafatti dhiitiin dandeessa. Lafatti dhiitiin dandeessa. Reeppara laabaasiyaa. Waldaa keenya waldaa kiristiyaanaa galata Waaqayyoo gargaari. Gargaari. Onlaayinii irra kan jiran gargaari. Lafarra kan jiran gargaari. Fagoo dhiyoo kan jiran gargaari. Waldaa kanaaf lafee dugdaa ta'e. Qaawwi waldaa kanaa siinaa cufamu. Karaa beekamuuf hin beekamne qaawwa waldaa kanaa ati cufi. Karaa beekamuuf hin beekamne qaawwa waldaa kanaa ati cufi. Waan yaadne qophoofne irratti hojjechaa jirru kana gargaari. Nu gargaari. Wangeelli addunyaatti lallabamu. Alaabaan wangeelaa olaa fuudhamu. Maskootii adda addaatiin alaabaan wangeelaa olaa fuudhamu. Ameen. Televiijiniidhaan, Ameen. raadiyoodhaan, Ameen. karaa adda addaa yaa Waaqayyo gooftaa sooshaal miidiyaadhaan Ameen. maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin dhaloota kana biraa wangeela dhugaa ga'u akka waldaan kun dandeessu nu gargaari. Ameen. Namoota onnee qaban nuu kaasi. Ameen. Namoota dhugaa wangeelaaf aaran nuu kaasi. Ameen. Namoota wangeela dhugaa lallaban nuu kaasi. Ameen. Namoota barsiisa dhugaa barsiisan nuu kaasi. Ameen. Namoota wangeela dhugaa irratti hojjetan nuu kaasi. Ameen. Waan haaraa hojjedhu. Ameen. Roolaa baasaandaara labadiyaa. Haaleluyyaa. Ameen. Nan calala gingilchaa konnaan jedheera Waaqayyo. Ameen. Haaleluyyaa. Ameen. Nan calala jedha Waaqayyo. Ameen. Booresseen calala naan jedhe Waaqayyo. Ameen. Haaleluyyaa. Ameen. Maqaa koo da'oo godhatanii dhugaa koo irra kan ejjetanii fi dhugaa kootti kan tuttufan fayyaatti nafan nan xaraga jedha Waaqayyo. Ameen. Reepara tura bagadana jana sakira biidoo. Rapapara laba suura laba diyaa. Dhugaaf nan farada. Ameen. Waldaa koof nan farada. Ameen. Waldaa koof nan farada. Ameen. Du'aarsaa koof nan farada. Ameen. Du'aarsaa koof nan farada. Ameen. Jedha Waaqayyo. Ameen. Namni gara kootti deebi'u yoo jiraate garuu wajjin hojii aangoo nan hojjedha. Ameen. Akka itti waan dhi'u isinitti hin fakkaatin jedha Waaqayyo. Ameen. Akka itti waan dukkanaa'u isinitti hin fakkaatin jedha Waaqayyo. Ameen. Akka itti waan guyyaan dhumu isinitti hin fakkaatin jedha Waaqayyo. Ameen. Akka itti waan barri darbu isinitti hin fakkaatin jedha Waaqayyo. Ameen. Yeroon alaabaan koo ol fuudhamu hin dhufa jedha Waaqayyo. Ameen. Yeroon dhugaaf dubbadhu hin dhufa jedha Waaqayyo. Ameen. Yeroo jalloonni garatti goran wal dhaalan hin dhufa jedha Waaqayyo. Ameen. Yeroo jalloonni yaa lafaa na dhoksi, yaa mukaana, yaa dachee na dhoksi gaafa isaan jedhanii boo'an hin dhufa jedha Waaqayyo. Ameen. Lafattan dubbadha jedha Waaqayyo. Ameen. Namattan dubbadha jedha Waaqayyo. Ameen. Bineensa caakkaattan dubbadha jedha Waaqayyo. Ameen. Uumamattan dubbadha jedha Waaqayyo. Ameen. Bokkaa samiittan dubbadha jedha Waaqayyo. Ameen. Galaana malkaattan.